Amma atii kun haadha manaa jabduu takka si lafarra nu ariitu san qabda. Akkana kun. Sitti nu taaltu intalti. Kimiyaan sitti harkaan nu taaltu. Waan sitti nu taaltu qabdi. Hayyee. Duba ammoo isii san addaa baatanii jirtammoo. Isiin addan baan. Ay rakkoo ilmoo namaa naqin gaa. Akkam rakkoo hin naqin. Ana ammallee rakkoo ilmoo namaatillee naqite nallee hin naqin. Ana ammaan gabaatee takkitti kan nagiyaanii murtahaan qalbii tiyya xaliilaan jiraachuu jira. Maaliif? Zakkoon asii gizee musmaara nadde isiin asii jawaadii harkifti. Zakkoon asii na harkisa. Zakkoo isii fi naa fi jawaadii irraa bu'an si harkisan. Ati amma qalbiin taa tokko si wayyooyna azaaba san mucayyoon tun agartuuf fidde. Lakki Hii. azaaba saniin agartuu dhiisi. Akka Iyya warti. Furmaateedhaan arguu barbaadee baadii dhiyoo tanaa furmaatee sin garree maalii jettee mire. Ee furmaateen alhamdulillaahi ni jirti. Hawwiidhaaniin isiidhaa wajjin wal baruudhaaf isii arguudhaaf hawwee dhufeetiin ogguun dhufe dhabee jiraatee bira. Ee anis waa si garsiisuu hin dinne. Ifi mana wayii gartee mana wayii as baasuu dide. Eessa geessite dubni awwaal? Gaduma baate. Eega dhufti ammaa tana morma seetu jirti. Barumsa jiisiidhaaf hin barreessu jira reefuun tana. Eenyumaan beekaa. Isin na bilbilee. Manaan jiraatee fi kottu keessummaa jiraa jeeni amma oolumaan seenin qofa. Maaliif silaa furmaatee wanti akka dhufuu barbaadde fate hawwii irraa qabdu. Mee gaafadhu. Wallahi dhugaa takka ornuma isin qabdu san Ismaa wayaanii erguu hawwii takkaan qaba. Ismaa arguun hawwii dura. Eega inshallah hawwii hawwii gaarii hawwii gaarii rabbi si haa godhu. Walii rabbi isin haa galchu. Wal barattanii rakkoon qabu waa'ee. Wal barattanii furmaateen ni dhufti. Furmaateen asumaan hin beekne takka lama sadii jennee dhufti. Lakkoo inni bishaan Ammaa siin baati ni dhufti. Dukkaana irraan jira maal itti isin sijii na barbaadu jirti. Meseejii. Aisha ji'aatanii adda jirta atiis. Iboonta. Eenyu isin? Eenyu isin? Ummaa keetii yaa jadiida jee. Eenyu? Eh? Ummaa keetii yaa jeen kaa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Maal ishee ni tajaajila? Aruusa kana ammaan tana dhugatti amma ni jettee. Numaan ni jedhe gaa. Numaan ni jedhe inshallah. Hin godha jette. Ni goona kaa. Ni goona kaa ni godha jettee miti ati isa bira jirta. Duuba maal taate ta'e? Wai. An dagalee bir. Ati dagaleedhaa miti ba'u utubaa kiyyaa ati. Teeqa. Lafa Irra dugdaati. caalatti namni murtee waan kanaa murteessuu danda'u Anniin godha jee gun ni jedhe. si ta'uu qaba. Anniin ni jedhee dhugaadha. Ni jedhee inshallah gaafa. Waan tahamuu qaba. Waan tahamuu Waan qabaatis. gufuu sitti taha. Waan wal qixxeessuu qabda. Ayyee. Waan booda haasawaa keessatti ilaalcha keessa gufuu simatti taha. Ayyee. Nu qeeqa. As keessatti waa takka adeemsa hedduu wanni ati sirreessuu qabdu. Ayyee. Maal akka jiru. Maal akka tahamuu qabu. Ammumaan tana kaayoonii fi hedduu waan takka takka akkana jennee haa dubbanne jechuuf barbaadeetii Ee beekaa. haasan sanis kaayoo jiraate kaa waan namarraa laalamu tokko wanni natti mul'anne sin mul'achuu danda'a. Wanni ani agarre faadhaatti arguu danda'a. Wannummaan gama keenya fideewu maali an? Ariyaa fidee dafee waan kana siin geefu maali an takka. Alaikum salaam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam? Akkam? Furmaate. Nagaya. Nagaya siin ziyaara. Fayyaadha. Anaas si ziyaara. Lakki lakki lakki. Akkam nagaya? Nagaya qabda. Fayyaadha. Warra baranaa kan bareeddu. Walumaanuu haa. Akkam isin? Nagaya. Nagaya. Anoo. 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 Dhufeetiin si dhabee deemu deengadda. Eh. Dhufeetiin si dhabee. Nagaya qabdanii. Narraa jettaa kaasaati. Caalaa dubbisu jirsu ziyaareeti. Harkumaan ziyaareeti. Egaa caalaa akkam? Atoo si dugda Aisha. Ati tapha jirta meeshaa gargar deettee tan? Dhufte laali si namni. Akkam ati nagoma qabda? Nagaan qabu wallahi. Ayyu. Ma jirta? Somana irraa jajjab. Alhamdulillah isin akkam? Alhamdulillah as keenya gaa kunoo. Alhamdulillah. Akkam? Nagaa. Eenyu siin jaa? Waardi naan jedhanis. Barnoota gaarii anis furmaatee naan jaanii. Barnoota gaarii. Hamma leessa dabalu. Maqaa kaanii maqaa. Maqaa kaanitti. Quluudha. Quluudha. Dhiisi sii dhiisi. Quluu jawaadiiti. Quluudha. Maqaan kiyya kaanis quluudha. Anis kaanis mardaadha. Mana gadiitti fidadhu. Shaxxuur. Isin ganna hadduudha. Takkanaati haa. Duba kam jara madaanne. Maqaa kiyya eenyu jetteeti? Maqaan kiyyaanis Wardaa biyya Hacaalaa naa moggaase. Alhamdulillah. Wardaa Maqaa ilillii. bareedaadha. Abaaboo. Maqaa bareedaadha. Ilillii waan bareedduudha. Numa jirtan isin. Nagaa wallaahi. Hidhabamta haa. Aba maal dhabamna dhufnee si dhabnee bara. Eedhichaa numaan dhagee jawaadee Ayya. Suman harkini malee dha. Mm. Suman harkini malee dhufnee si dhabnee. Alhamdulillah hawala As garraa. geenya kun alhamdulillah. As geenya kun amma Eid Mubarak qofa waliin jechuu hafe malee. Guyyuma muraasaan nu hafe inshallah Gaggeessinee hanga jirra. qubaan lakkaa'amu tokkaan nu hafe. Alhamdulillah. Beeyta ammaan dura saahibni kiyya gaaf tokko waan qomatee ture ni yaadatta. Maal irratti? Gaaf tokko kanatti osoo naan hin mareetiin dubbuma dhumte takka dhufteetiin akkanumatti eeguma fixatte boodaanuma achi fixatteeti guyyuma liqaa godhan qofa na yaamteeti yani sirraan laaluu akkamittiin danda'an han jee ture ni beekta. Dubbiin akkasii san akkan deebine jeetiin akkasitti haa giifti duree haara'e jeetiin fidee isaanis wal barsiisee siis manaa hin dhabe. Ayyee. Mee kaa waan takka takka kaa wajjin haasofnee si wajjis wal barsiistee dhiiroo akka keetii sanitti fakkeenya dubartii ta'uu ni dandeessi waan jiru takka kaa si wajjin wal barsiisee sirraayis muuxannoo fi barnootaas akka fudhattu jedhee. Jawaadeen sitti himee Jawaadee dhaamsi bira kaayee biraa deeme sitti himee yoo si biraan gahee jiraate kaa sitti himee Hin jechuudha. dhageenyaan fiidiyoo Ni maal himne. hafe? Maaliif himuu dhabde? Bareeda. Waan itti himaniif Alisaabitiin kutaanuu. Dura baate jechuun. Sumaan amsaas lakkaa'ee jiru. Silaa barri haala suudiitiin akkanatti si gara. Alisaabi geetti. Lakki riyaala suudii irra atummaan isa bira jiraachuu irra caala. Laa boo riyaala Deebi'ee suudiitiin beektaa? godhama laa soita. Maali seeti? Amma jechuun isaanii beektaa? Caalaan Ati naan himi. asii malakki. Lakki naan himi. Maali Lafa si? sama haati. Achumatti. Ayyaa caalaati. Ayyee khalaas. Ani min jettee hoo? Dura maaliif hin himne beekte kana hin dhaabne si bira Ani naan waan kanaa sanii naan himne maaliif Reefu waan jette dhageessee eenyumaan dhagee jettee beekta. Laa dhagee hafii Keessa gara akkasii dhagee. gabbuusee qishoo dadhabbii karaa deemaa dhuftee mi? Ani immoo sababa nama fidattee dhufte fiiduu maratti hin arga malee barcaalaa na bira dhufee naan jee malee nama fidatee dhufee keessummaa hojii dhufee naan hin jedhu. Khayrumaa fi inshallah. Ayyee Amma khayrumaa. akkasii sitti hin himne inni niiti har'anaa sitti himayyee. Ayyee. Akkana akkanaati gaaboo kunoo kaadhimaa haarayaan fidadhee dhufe. Isii tanaa kunoo siis waliin si barsiise jeetiin gaadheen gadda dhufe dhabeetiin dhufeetiin manaa si dhabe. Ayyee. Akka carraa taatee waa suuqa gaa iddinis ol jala buutee jettee ijoolleedhaaf suuqa kottuus hin beekani. Eegaan isaa bite ol deebite kan dadhabbiidhaa wajjin. Ati dadhabbii takkaa dadhabeen beekuti. Rabbi illee galaan hin dadhabsiisini. Ati duraanis ol dadhabdaa osoo Ali nuti mana Saabiti dafteenyu sun kunne. qabbana keessa akka waraa akka boodigaardii inni maal gaa maal jedhanii gaa uummata magaalgandee eegu kana kan jedheenyatti nagahee eeydu akkasatti dhaabbachaa bultii qabbana keessa hawwi dadhabbii isiin duraaniif. Taarii baasiin kun naguma firraa haasawa. Ayya Ganduma kanaan jira. Ha? Akkam. Kijiba firraa haasa ganduma kanaan jira olluma kanaan jira. Tasanii achumatti haanurraa dhumtu. Amma atii kun Ayya. haadha manaa jabduu takka si lafarra nu ariitu san qabda. Akkana kun. Sitti nu taaltu intalti. Kimiyaan sitti harkaan nu taaltu. Waan sitti nu taaltu qabdi. Ayya. Duba ammoo isii san addaa baatanii jirtammoo. Isiin addan baan. Ay rakkoo ilmoo namaa naqin gaa. Akkam rakkoo hin naqin. Ana ammallee rakkoo ilmoo namaatillee nayite nallee naqin. Ana ammaan gabaatee takkitti kan nagayaanii murtahaan qalbii tiyya xaliilaan jiraachuu jira. Maaliif? Zakkoon asii gizee musmaara nadde isiin asii jawaadii harkifti. Zakkoon asii na harkisa. Zakkoo isii fi naa fi jawaadii irraa boon si harkisan. Ati amma qalbiin taa tokko si wayyoofna azaaba isa mucayyoon tun agartuuf fidde. Lakki Hii. azaaba saniin agartuu dhiisi.